Gartee waan akka waldaa artistootaas ta'ii mootummaas ta'ii mootummaa waan osoo gahee sadarkaa kanaan gahin namni nama ol dhaanatuu fi nama nama barbaadee sila akka balaa adda addaa irra hin buune dhorkuu yoo osoo jiraate gaarii. Mee carrama kanaan akkuma reefu doobbiin jette yoo osoo ta'ee artistoonni warri dhageettii qaban, warri dandeettii waan garaagaraa qaban, hayyoonni hedduu jira beektaa, osoo kanumaan amma akka jaarmayaa wayii godhaniillee akka yaada kiyyaati beeki. Namoota waan akkanaa akkanaa rakkoo akkanaa irra jiran osoo du'anii qabriin seenin, du'uu namni hin du'a, garuu namni du'an oolchuu beektaa, eega du'ee booda ammoo waa godhuu fi gaafa inni qabrii boolla afaan seenee wanta gochuun maallee isaan godhu osoo jiru ittiin gammadee guyyaa lamallee guyyaa takkallee ta'u guyyaan argee osoo gara akiraallee deeme akiramus rabbirraa deebi'ee guyyaan galu. Kanaaf wanni akkasii dhabamatu kanaan nu ga'e. Kadiirillee duraanuu dhugaadha, akkuma Daalachaan jedhee biyya namaan barbaadu inni durumatti hin beeka. Ani illee waan beekuuf rakkinumarraa garuu akka ta'e dhabee itti dubbatuun illee dhabee waan namaa dubbata malee rakkoon akkanatti hin faffacaatte. Ammoo nama mataa waliin nu qabu biyyaaf ala keessaa osoo jiraate dhugamatti waan gaarii ture. Mee kunillee akka nama tokkootti osoo itti yaadame, namni osoo sadarkaa kana hin gahin waan tokko godhanii fi nama godhamuu fi qabu jechuudha. Koreen ijaaramee kopha kophaan finfiinne finfiinne illee namni illee sin dhagahu wanti illee hin qabdu beeku. Kanaaf humna dhabdee ufifatteetuma abdii murattee biyya namaatti dararamtee gaafumatti kooyii geessitee akka kooyii taate akka hin taane taate profile nama kaachuuf maal gochuun gaarii illee miti. Haa ta'u, amma kaka'umsi kun akkanumaan itti fufuu qaba. Rabbi isa haa fayyisu. Waan dandeenyu goona. Amma warri biyya keessaa illee waan godhuu qaban godhanii haa nu beeksisan gara seera qabeessaan. Maaliif waan akkanaa kana waan hedduu godhamaa ture, rakkina duraan darbe irraa illee waa baranii waan sirreessuu qaban, waan fooyya'uu qabu illee akka amantii nama keessatti uumullee godhanii haa waan dhiyeessan san nu dhiyeessanii. Koreen ijaarame kun ka biyya keessaallee ka biyya alaallee waan godhuu qabnu hin goonaa. Agasitti ammoo waliin gahuudha, nama hin dhageenye dhageessisuudha. Waan Kadiir hedduu wanni dubbatamu nama barsiifamu hin jiru, namni isa hin beekne jiru jechuudha biyyaaf ala keessattis. Kanaaf kanuma yaadni kiyya, itti fufaa, isin jabaadhaati inshaallah. Galata. Eegil eenyu eegni kun? Doktor Awwadaayi, ana Awwadaayi, wanta gaa amma sa'aatii takka dura haasawa gabbee dubbate Kadiir yaadataa jiree waan kee hundaa'u anaa sii xumura, anaa sii cinaa jira naan jee isa naa galateeffadhaadhaa ja'a. Amma sa'aatii takka eega yaada san fide. Haa ta'u garuutu inni eega gamasiin cufee booda nuti isin akka feemoosatti walitti dhuftanii waan gaarii takka maquma isaatiif jaamee godhu irratti waan guddoo eegalee jireenya ijoollee isaatii fi isaaf barbaachisu irratti osoo xiyyeeffatamee gaariidha jeetii yaada. Galatooma fadha. Hundumaafuu warri dhuftanii yaada kennatan, as jalaa comment godhaa turtan hundi keessan, thank you so much. Ergaan Oromoon hundi beektuuf jaalattu artistoonni kenna fi ustaazni kennallee soo kanaafi hin eeyna. Oromoon immootu biyya keessaa biyya alaa jirtan eeggadha. Diyaaspooraan kenna biyya alaa jirtan immootu moor yoo dandeettan karaa GoFundMe bana. Maal isinii account maqaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatii fi Galaanaa Gaaromsaatiif Qamar Yuusufii fi Taaddaraa Gammachuutiin banamutti jiran kana haa eeynu. Boru jedhanii, boru jedhanii, boru haa eeynu. Jarri kun yoo jara Oromoon guutuun jaalattu, artisti Qamar Yuusuf, Galaanaa Gaaromsaa, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Taaddaraa Gammachuu, maqaa jara sadiin kanaatiin nu baramnaa wanni nuti girri girri goonuuf hin jiru jechuu asirraa. Isinii galee? Kanuma hawwiin kiyyallee kanuma. Hawwiin kiyyas kanuma. Amma artistii guddaa kana, hambaa artistoota kalee kana, hambaa gootota kalee kana, abbaa nama hundaa kana, qal'aa akka sibii akka feerroo kana, ka keessi jabaa kana asli kootu gargaarri jechuun, gargaarsi jechuun sheemidha. Isinii galee? Saalfatu wayya waan tokko tokko koo waan hin dandeenye jira. Daa'ima xiqqaa miti, nama dhuunfaa wayii miti ka asliin gargaarsisu. Humna kiyyaa oli, humna ijoollee TikTokitii oli waa'een Kadir. Dhuguma isinitti hima. Namni ani TikTok irra taa'ee afaan banee Kadiriin gargaarsa yeroo hundi isaa Oromollee sobee ofillee sobaa jira. Miizana ofiin beeku. An dhumarratti waan isinii dhaamu jechuudha. Dhimmi Kadiir Martuu dhimma ijoollee tiktookitii oli. Wallaahi wallaahi isinitti himara. Dhimma ijoollee tiktookitii oli. Yaada isinii kennuu danda'ani, kararra isinii kaa'uu danda'ani, homaa rakkoo hin qabu. Kan saniin alaa asli sagantaa nuu qabi, ekaree sagantaa nuu qabi haa hinafam. Kanaaf hundi keessanuyyuu arbi sagal bule kurneeffatuu hin dadhabu. Edana bula yoo dandame ara maxxansa nuu bananisa akkana feesbuuk irra jiraatillee hin quban qabu yookaan obsine eegganne boru yeroo akkaawuntii nu maxxanfame ka karaa akkaawuntiitiin erguu danda'u akkaawuntii isaaf baname irratti ka karaa goofandimiitiin erguu danda'u karaa goofandimiitiin ijoolleen tiktookii hoo wal yaadachiisuu. Rabbi gammachuun isaa haa agarsiisu wallaahi mucaasan wallaahi waan biraa waan biraa waan jedhu hin qabu. Rabbummaan isa fayyisee hawaasa isaa ka inni osoo booyuuf irraa dhukkubsate kanaa fi biyya isaa rabbi isaa agarsiisu. Wallaahi Kadiir nama hunda irraa adda. Kakadhee isinitti himan. Kadiir Oromoon artistii milee kumaatama qabaami adda. Kadiir adda. Kadiir namni akka Kadiir. Kuni kennaa qaba. ይሄ የእኛ ነው የሚል አለ። yookiin gara dhaabaa daba yookiin gara amantii daba yookiin gara gandaa daba እንደዚህ yookiin gara nama bakka Kadiir. Kadiir normal namni akka Kadiir hin jiru. Gara laafummaan osoo bifa qabaatte Kadiir hin fakkaatti. Jaalalli osoo bifa qabaatte Kadiir hin fakkaatti. Wallaahi dhaziin. Garaan Kadiir garaa haadhati. Namni akka Kadiir garaa laafu yoo jiraate haadha fideette qofa. Ani waan keessan beekuuf waan yeroo amaazaniin xiyyi dhukkubsatte inni naan haasayaa ture waan argeef yeroo nama wal lollu yeroo namni wal lollu waan inni natti haasawu waan beeku isinii galee miti. Wallaahi wallaahi namni akka Kadiir garaa laafu rakkoo keessatti garaa sii laafu dheebuu keessatti garaa sii laafu miidhama keessatti garaa sii laafu yoo jiraate Kadiiritti haadhateetti aansee Kadiir hin qofa. Yellama. Artistiin si hojii bahu hin jiru. Artistiin tokko gaafa sirba baase TV keessatti yoo argite YouTube irratti yoo argite malee hin argitu. Nama uf gaqqabee argite si wajjiin booyu. An artistii guddaa kana hin jenne nama sin tuffanne qimamii mana madaam kan tuffanne diyaasporaa kan tuffanne wallaalaa kan tuffanne baqataa kan tuffanne Kadiiriif Kadiiriif qofa. Artistii kumaatama qabna. Ka akka Kadiir kana hin argattu Oromoo. Osoo inni si biraan deemne jabeeffadhu jechuudha. Isa dhugaa rabbi. Ani waan itti dhiyeennan beekuuf waan dubbisallee argeef. Anama artistoota Oromoo miliyoona saniin keessaa yoo akka carraa artistiin xiqqasho xiqqasho kana sirbi isaan beekamin ho'i na dubbise malee hin jiru. Artistoota gurguddaa keessa namni xiqqaaf guddaa wajjin ofitti qabee booyu Kadiir hin qofa. Kanaaf sirba isaa qofaayyuu fi miti. Namooma isaattu garaa si nyaata. Nama aartiti, namooma qaba, goota, rabbooma qaba, beekumsa qaba, hayyummaa qaba, aaqila, waa hunda qaba. Daawwitiidha Kadiir. Namni hundi keessatti yoo of laale keessatti of arga. Kanaafi kanaaf nutti jabaata, kanaaf jabeessuu qabna jechuudha. Kanuma isiniin jedha. Dhimmi Kadiir Martuu nu hunda mararfachuu qaba. Hunda keenya mana manatti mararuu qaba, mararfachuuf qabna, bira dhaabbachuu qabna, fayyifachuu qabna. Rabbi fayyisee biyya abbaa isaatitti gammachuun isaa galchuun abdii kenna inshaallah hawwii kenna rabbi isaa fayyisu yeroo gaarii qabaadha. Gammachuu rabbi walitti nu haa deebisu. Yoo akkaawuntiin baname maqaa isaatiin isinii maxxansina asirratti illee isin beeksifna. Yoo mootuu sagantallee barbaachise sagantallee hin qabnaafi artistii guddaa kana amma rakkoon tiktookii kanatti nama jibbisiisu amma sagantaa yoo qabame rabbi jedhii kenni akka Kadiir akkanaa miti jedhanii kadhaan kunillee hin dabbara. Gargaarsa Kadiir Martuu namni hunduu ufumaan beekee kennuu qaba. Kadhaa tokko malee cinqii tokko malee isinii galee. Namni kun qorqalbii dhukkubsate. Nama qorqalbii dhukkubsatee ciisu. Akka Kadiir Martuu akkanaa miti Kootu kenni yoo siin jedhanii ati layyette isan maal argaa jira waan ta'eef. Isin galee ani kanaaf sodaadha amma gargaarsa isaa TikTok irratti. Amma hoyye hoyyee TikTokii namni 10, 15, dhibbi kumni nama laalu kana miti. Gargaarsa Kadiir Martuu wanni an TikTok irratti sodaadhuufi TikTokii yoo baname namni asirra ol seenee gasirra ol seenee minaamin kenni jira fakkeenyaaf amma. Giiftiin faayiluu yaadina gargaarsa Kadiir Martuu. Maaliif? Sa'a kenni kenni yoo ati hin kennine argaa jira, firri isaas argaa jira, sabni isaas argaa, inni illee argaara, dhukkuba santu itti jabaataa deema jechuudha. Itti nama xiinsammuu miidhame, qorqalbii miidhame argite, osoo inni hin beekin surprise gochuu qabda. Osoo inni hin beekin waan isaa barbaadu gochuu qabda. Akka isatti dhagamuutti osoo hin taane akkasitti fayyifta. Isinii galee kanuma isiniin jedha, Rabbi nu haa eegu, inshallah. Wal agarra boru. Yeroo gaarii qabaadha. Bye.